ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን፣ እንደምን ሰንብታችኋል? ሰላምታችን ከያላችሁበት ይድረሳችሁ እያልን ይህ በየሳምንቱ አርብ ተዘጋጅቶ የሚቀርብላችሁ የሰይፈ ነበልባል የሬዲዮ ፕሮግራም ነው። እነሆ ታዲያ ፕሮግራማችንን ለማድመጥ እንዲያመቻችሁ ከወዲሁ እናስተዋውቃችኋለን። ቀዳሚው ዜና ይሆናል። ከዜና በመቀጠል ከመጨቱ ለማ ሊቀመንበር ከአቶ ድሪቢ ጋራ የተደረገ ቃለ ምልልስ ይኖረናል። እንዲሁም ከሀገር ቤት ከቄሮች ጋራ ያደረግነው ውይይት ይኖረናል። በየፕሮግራማችን መሀል ሙዚቃዎች አሉ። እስከ ፕሮግራማችን ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን ቆዩ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምንላችኋል። ዜና እናሰማለን። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሰራዊት በደቡብ ኦሮሚያ ቦረና ዞን ሚዮ ወረዳዎች በወሰደው ወታደራዊ እርምጃ ተላላኪዎችና ንብረቶቻቸው ላይ ከባድ ጉዳት ማድረሱን የደቡብ ጦር እዝ ገለጸ። ነሐሴ 2 2014 ዓ.ም በቦረና ዞን ድሬ እና ሚዮ ወረዳዎች በወሰደው ወታደራዊ እርምጃ ተላላኪዎችና ንብረቶቻቸው ላይ ከባድ ጉዳት ማድረሱን የኦሮሞ ነጻነት ግንባር የደቡብ ጦር አዛዥ ገለጸ። ነሐሴ 2 2014 ዓ.ም በቦረና ዞን ሚዮ ወረዳዎች ከሌሊቱ 9 ሰዓት ከ20 ገደማ በሰነዘረው ጥቃት ከድሬ ነጋ ከተማ ውስጥ የሚገኘው የከተማው አስተዳደር ጽህፈት ቤትና የፖሊስ ጣቢያን አውድሞ የተለያዩ የመገናኛ ሬዲዮች ንብረቶችን መማረኩ ገልጿል። በተያያዘ ዜና ሚዮ ወረዳ ውስጥ ልዩ ስሙ ልቼ አራዳ በሎ በተባለው ስፍራ የወያኔ ተላላኪ ታማኝ በመሆን የኦሮሞ ነጻነት ግንባር እንቅስቃሴ ለማደናቀፍ ሲንቀሳቀስ የነበረው በዚህ ድርጊቱ ከስርዓቱ ጠመንጃ የተሸለመው ዋቆ ቦነያ የተባለውን ካድሬ በቁጥጥር ስር አዋለ። ከዚህ ተላላኪነቱ ከተላላኪው ጠመንጃና በርካታ ጥይቶች የተማረኩ ሲሆኑ ከተላላኪው ከድርጊቱ በአስቸኳይ እንዲቆጠብ አሳስቦ መክሮ ለቆታል። የአካባቢ ነዋሪዎችን ሲያስር ሲገድል የነበረው ካቢኔ በህዝብ እርምጃ ተወሰደበት። በምዕራብ ሸዋ አምቦ ከተማ ነዋሪ የሆነው ሰለሞን ገብረ ሚካኤል የተባለው የወያኔ ተላላኪ በተለያየ ጊዜ ከወያኔ ጋር በመተባበር የአምቦ ነዋሪዎችን የአካባቢ ህዝብን ሲያስር ሲገድል የቆየ ሲሆን ከዚህ እኩይ ድርጊቱ እንዲቆጠብ በተደጋጋሚ ቢጠየቅም አሻፈረኝ በማለቱ ክንዱ እንደ እሳት ወላፈን የሚያቃጥለው የአምቦ ወጣቶች እርምጃ ወስዶበታል። ብሔርተኛ ወጣቶቹ እቤቱ ድረስ በመሄድ በሰነዘሩት ጥቃት በሞትና በህይወት መካከል ይገኛል። ተላላኪዎች ከድርጊታቸው ካልተቆጠቡ የአምቦ ምድር መቀበሪያቸው ይሆናል ብለዋል። በተያያዘ ዜና በምስራቅ ዞን ፈንታሌ ወረዳ የሚገኘው መታራ ስኳር ፋብሪካ እርሻ ላይ ሰሞኑን ከባድ ጉዳት ያደረሰ እርምጃ ተወስዷል። መታራ ስኳር ፋብሪካ ነሐሴ 10 2014 ዓ.ም እኩለ ሌሊት ላይ በተወሰደው እርምጃ 10 ሄክታር በላይ የሚደርስ የሸንኮራ አገዳ የወደመ ሲሆን ሌሎችም የፋብሪካ ንብረቶቹ ጋይተዋል። በዚህ ድርጊት የተደናገጠው ወያኔ የፋብሪካ ሰራተኞችን እናንተ ናችሁ ያቃጠላችሁት በማለት እያንገላታና በግምገማ ወጥሮ እንዳለ የደረሰን መረጃ ይገልጻል። አንጋፋው የኦሮሞ መረዳጃ ማህበር ሜጫ ቱለማ ድፍን 50 ዓመቱን በደመቀ ሁኔታ አክብሮ ሊቀመንበሩ አቶ ድሪቢ ወደ ሂውስተን ቴክሳስ አቅንተው ከኦሮሞ ተወላጆች ጋር በአዲስ አበባ ሬስቶራንት በተደረገው ስብሰባ ላይ የኦሮሞ ሕዝብ ምን እንደሚመስል ገልጸው ነበረ። በኦሮሞ ሕዝብ ባህል መሰረት ይህ ስብሰባ በምረቃ ነበረ የተጀመረው። Waaqa uumaa Waaqa uumamaa Waaqa 90 garbaa salgan booranaa tokkicha maqaa dhibbaa leemmoo garaa taliilaa kan si uume hin jiru kan si malee uumame hin jiru yaa Waaq nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi irraa gora nu oolchi dogoggora nu oolchi ilmaa dubaraan nu qaroomsi Oromoo biyyaa ba'e biyyatti galchi ani hidhame hidhaa baasi deessuu nu oof galchi ilmaan dubaraan nu qaroomsi biyya qabna lafa qabna hayyuu qabna ijaaramuu dadhabne yaa Waaq hin dandeessaa nu ijaari walii galtee nuu kenni uummata wal ijaaree walii galee addunyaa kanarratti bakka Oromoon jiru beeksisu nu godhi of harkaa qabdaa nu ijaari. ሜጫ ቱለማ ላለፉት 50 ዓመታት ይሄ ነው ያልተባለ መከራ አልፏል። አመራሮቹም በእስር በተለያየ ምክንያት ብዙ በደሎችና ችግሮችን አልፈው ዛሬም ድፍን 50 ዓመቱን ሜጫ ቱለማን ከኦሮሞ ሕዝብ ጋር ለማክበር በቅተዋል። የኦሮሞ ሕዝብ ተሰዶ የመጣ ነው ተብሎ የሚነገረው በቃል ተነግሯል። እንዲሁም በአንዳንድ ሚዲያዎች የኦሮሞ ሕዝብ ፍልሰት ከሌላ ቦታ ፈልሶ የመጣ ወራሪ እንደሆነ ይገልጻሉ አሉ። አቶ ድርቢ። ይህንን ለኦሮሞ ህዝብ በግልጽ ቋንቋም በመጽሐፋቸውም እንደገለጹ ተናግረዋል። አቶ ድርቢ ሴና ኤኙማ ኦሮሞ በሚለው መጽሐፋቸው ላይ ውሸት እንደሆነም የኦሮሞ ህዝብ ወይም ኩሽ እንዳልተሰደደም ገልጸዋል። አንዳንድ ጊዜ አሉ እሳቸው የኦሮሞ ህዝብ ራሱን መከላከል እንዲችል ማድረግ የሚቻለው ታሪኩን ሲያውቅ መማርና መጽሐፉን ሲያነብ እንደሆነም ገልጸዋል። ሴናም ኤኙማ ኦሮሞ የሚሉት መጽሐፍን ጽፈው ለኦሮሞ ህዝብ አበርክቷል። የኦሮሞ ህዝብ ማንነቱን ሊያውቅ የሚችለው ታሪኩን በደንብ ሲያውቅ እንደሆነም ገልጸዋል። ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ተጠናክሮ በመውጣቱ ለወያኔዎች የእግር እሳት ሆኖባቸዋል። ወያኔ ሰይፈ ነበልባል ራዲዮን ስራ ለማስቆም ያልቧጠጡት ተራራ ያልወጡት ዳገት የለም። በነፍሰ በላ ካድሬዎቻቸው በማስደወል የግድያ ዛቻ ሲያሰነዝሩ ነበረ። ያ አልሆን ሲላቸው ቅጥረኛ ካድሬዎችና ከወያኔ ፍርፋሪ እየለቀሙ የሚኖሩትን በማሰማራት ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ስም በማጥፋት ዘመቻ ላይ ተሰማርተዋል። እነዚህ ካድሬዎች ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ እየሰራ ያለው ለወያኔ እንደሆነም ሰላይ መሆናችንን እየገለጹ ይገኛሉ። አንዳንድ ኦሮሞ ነን ባዮች በሆዳቸው የተገዙ በዘመቻው ተካፋይ ሆነዋል። በኦሮሞ ኮሚኒቲ ውስጥ ተሸሽገው ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ስም በማጥፋት ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ስራውን እንዲያቆም የሚያደርጉት ከንቱ ሙከራ አይሳካላችሁም እንላለን። የኦሮሞ ኮሚኒቲዎች ራሳቸውን መፈተሽ ይጠበቅባቸዋል። የበግ ለምድ ለብሰው የሚንቀሳቀሱን ተኩላዎች የኦሮሞ ሕዝብ ከፊታቸው ሊቆም ሊፋረዳቸው ይገባል። ሰይፈ ነበልባል ራዲዮ የተመሰረተው በአሜሪካን ሕግ ስለሆነ ለሆድ አደሮች ከድርጊታቸው ካልተቆጠቡ ድርጅታችንን ህልውና በሕግ እናስጠብቃለን እንላለን። ዜናው በዚያ በቃ። መልካም ቆይታ ከቀሪው ፕሮግራማችን ጋር። ኡመር ሱሉማን ይቀጥላል። Afaan kamiin himuu gurra kamiin dhageetta kaa mirgaa bitaa keette ka bitaa mirga keetta taa'ii oduu afuufi oduu hamaa nu geetta maaqee maqaa hin qabne maqaa baasuu hin beeyta maqaa keenna fudhatte maqaa kee nurra keetta gaafiin kan kee oonagi kootiin tantee halagaa fira keenna fakkaatte situ nurra dalagaa gaabii lafa nu kaayii hin tureessini eegaa hin tureessini eegaa hin tureessini eegaa hin tureessini eegaa. Odeessituun nu dhiftee qabsoottis taatee gufuu biyyattis taatee dhiftee hin daldaltuu hin qottuu goota taatee hin loltuu dhiira taatee hin sortuu sadiinittuu hin toltuu gaadaagaa jirti dabaa haadhiiftuu oduu sobaa kafaamii waa'een sabaa gootame katu har'aa lubbuu fi irra dhabaa lubbuu fi irra dhabaa lubbuu fi irra dhaba lubbuu fi irra dhaba. Dubbii sobaa. Tan fakkeessitu kaatee loltu hamma deessitu. Geerarsa goota beekaa dhirti kilaashettirti sirba bareeda beekaa bareenni sirbaa jirti. Luyni maalii geerarsaa dabeessi maalii dubbii fokkattu maalii sirba hin fokkatee hin tole ta'abuuftu turubbaa. Bilisummaa Oromoo duubatti harkisee akka isii tanaa keessaa fi alatti illee socho'uu nu rakkisee socho'uu nu rakkisee socho'uu nu rakkise socho'uu nu rakkise. Inni bosona jiru falmataa jira ture taagattee galte galee diina isaa moggaa bu'ee lubbuun hudduun hin baatu akka dhiiraa hin taatu diina bira seeti moo kadhattee harka laattu warri deettee dachaate ganda keessa gubattu warri teettee afattee waa'ee namaa dubbattu kaateettee oduu footu oduudhaan diina mootu oduun bu'uura hin qabne saba keenyaas waan gootu uummata walitti buufti akka jibitti ootu kaatee lolaaf hin baatu kaatee lolaaf hin baatu kaatee lolaaf hin baatu kaatee lolaaf hin baatu kaatee lolaaf hin baatu. በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ስለሆኑ በሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁ። ስሞትን ይግለጹልኝ። ድርቢ ደምሴ ቦኩ እባላለሁ። የመጫና ቱለማ መረዳጃ ማህበር ፕሬዚዳንት ነኝ። እንግዲህ ወደዚህ ወደ አሜሪካን የመጡት የመጫ ቱለማ የ50ኛ ዓመቱን ክብረ በዓል ለማክበር ነው የመጡት። መጫ ቱለማ ለምን ተመሰረተ? ለምን መመሰረትስ አስፈለገው? መጫና ቱለማ በ1960ዎቹ ግማሽ ላይ የተመሰረተው በኦሮሞ ሕዝብ ላይ የሚደርሰውን ጭቆና፣ የበታችነት፣ የማንነት ጥያቄ የበታችነቱ ተነስቶለት በማንነቱ ኮርቶ እኩልነት ተሰምቶ በሰላም በልማት እንዲኖር ለማድረግ እና ኃይለማርያም ገመዳ እና አለሙ ቅጤሳ በእድር ስም ትምህርት ቤት እንዲሰራ፣ መንገድ እንዲሰራ፣ ሐኪም ቤት እንዲሰራ ይሄን ለማድረግ ኦሮሞን አስተባብሮ አንድ ህዝብ ማግኘት የሚገባውን ክብርና ቦታ እንዲያገኝ ለማድረግ ባላቸው ዓላማ መሰረት የመሰረቱት ማህበር ነው። መጫ ቱለማ ለዛ ተመሰረተ። መጫ ቱለማ ከመመስረቱ በፊት የኦሮሞ ህዝብ አኗኗር ምን ይመስል ነበር? በኦሮሞ ህዝብ ላይ የሚደርሰው በደሎች ምንድን ናቸው? የኦሮሞ ህዝብ እንደ ማንኛውም በቅኝ እንደተገዛ ህዝብ ሁሉ በቦታው ባለቤት አልነበረም። ስሙ ይቀየራል፣ የመሬቱ ስም ይቀየራል፣ ቋንቋው ይናቃል፣ እምነቱ ይናቃል፣ ታሪኩ ይናቃል፣ አለባበሱ ይናቃል። በጣም ብዛት ያለው ህዝብ ነው። በኢትዮጵያ ውስጥ ሰፊ መሬት ያለው ኩሩ ባህል ያለው ግን ይሄን ሁሉ ክብሩን የተገፈፈ የተናቀ ህዝብ ስለነበረ ፍርድ ቤት ቢሄድ በቋንቋ አይናገርም፣ ማመልከቻ በቋንቋ አይጽፍም፣ ዳኛው ቋንቋውን አያውቅም፣ ቢያውቅም በአማርኛ እንጂ በኦሮምኛ እንዲናገር አይፈቀድም እና ይሄ የቆጫቸው ይሄ ያናደዳቸው አርቆ የሚያስተውሉ እና ኃይለማርያም ገመዳ በስራቸው ጠበቆች ነበሩ። እነዚህ ናቸው። ይሄንን ህዝብ ከዚህ ችግር የምናወጣው በማስተማር ነው እና የኦሮሞን ህዝብ ማስተማርና በማንነቱ ኮርቶ እንዲኖር ባህሉም እምነቱም ታሪኩም ከማንም ያላነሰ ስለሆነ በእኩልነት እንዲኖር ለማድረግ ማስተማር ነው ብሎ ይህ ማህበር መሰረቱ። መጫ ነው መጀመሪያ የተመሰረተው ወይስ ቱለማ ነው? እንዴት ሁለቱ ወደ አንድ ሊመጡ ቻሉ? ቱለማ የት አካባቢ ያለ ኦሮሞ ነው? መጫስ የየትኛው ጋ ነው? እስኪ ይህን እንግለጹ። መጫና ቱለማ የጎሳ ስም ነው፣ የማህበር ስም አይደለም። ቱለማ ማለት ከአዲስ ዓለም አካባቢ ጀምሮ በሰሜንና ምስራቅ ሸዋ የሚኖር የኦሮሞ ጎሳ ነው። መጫ ደግሞ በምዕራብ ሸዋ፣ በወለጋ፣ በጅማ፣ በኢሉባቡር የሚኖር የኦሮሞ ጎሳ ነው። ማህበሩና ይሄ ጎሳ የተለያየ ነው። ጎሳው በሺህ የሚቆጠር እድሜ የኖረ የጎሳ ስም ነው። ግን ማህበሩ የተመሰረተው በዛን ዘመን የኦሮሞ ማህበር ማለት ስለማይቻል በአጋጣሚ በዘፈንም በጥምቀትም ጊዜ አዲስ ዓለም አካባቢ መጫና ቱለማ በወሰን የሚገናኙበት ቦታ ስለነበረ እዛ ላይ አንዳንዴ በፈረጉክስም በገና ጨዋታም ወጣቱ ይጋጭ ስለነበረ ኃይለማርያም ገመዳ በጣም ብልጥ ሰው ነው። እነሱን እናስታርቃለን በሚል ስም ልማት ጀምረን ወደ ገጠርም ወጣ ብለን ህዝቡን ማነጋገር እንችላለን በሚል ስም መሰረቱት እንጂ መጫና ቱለማ የሁለቱ ጎሳ ችግር አልነበረም። ችግሩ ጠቅላላ የኩሽ ህዝብ ችግር ነው። ከወላይታ፣ ከሲዳማ፣ ከሶማሌ፣ ከአፋር፣ ከኩሎ ኮንታ ሁሉ የመጫና ቱለማ አባሎች ነበሩ። በአጠቃላይ በምኒልክና በቴዎድሮስ በዮሐንስ የተወረረው ህዝብ በሙሉ የዛ ማህበር አባል ነበሩ። የዛ ማህበር አባል ነበሩ እና በእንደዛ አይነት ነው አካሄዱ የነበረው። መጫ ቱለማ ሲነሳ አቶ ኃይለማርያም ገመዳ ትልቅ ቦታ እንዳላቸው ይነገራል። የአቶ ኃይለማርያም ገመዳ ታሪክ ግን ብዙ ጊዜ ሲነገር አንሰማም። መጫ ቱለማ ውስጥ አቶ ኃይለማርያም ገመዳ ምን ቦታ ነበራቸው? ምንድን ነው ያደረጉት? መጫና ቱለማን በአጠቃላይ የመሰረቱ እሳቸው ናቸው ማለት ይቻላል። በእርግጥ በአጋጣሚ ሆኖ በአብዛኛው ጊዜ የጀነራል ታደሰ ስም ነው የሚነሳው። መጫና ቱለማን የመሰረቱ፣ ስሙንም መጫ ቱለማ እንዲባል ያደረጉ፣ አርማውም ኦዳ ዛፍ እንዲሆን ያደረጉ ኃይለማርያም ገመዳ ናቸው። ኃይለማርያም ገመዳ በ profession ጠበቃ ናቸው። አለሙ ቅጤሳም እንደዚሁ ጠበቃ ናቸው። ኃይለማርያም ገመዳ የቱለማ ሰው ናቸው። አለሙ ቅጤሳ ደግሞ የመጫ ሰው ናቸው። ሁለቱ ጅባት መጫ ማህበር የሚባል ነበርና እሱ ማህበር ጅባት መጫ እድር ነበረ። ጅባትና መጫ ነው የሚባለው በአማርኛ። እሱ እድር ነበረ። ሰሜን ሸዋ ወይንም ሰሜን ሸዋ የቱለማ ማህበር የሚባል ደግሞ በኃይለማርያም ገመዳ የሚመራ እድር ነበር እና ኃይለማርያም ገመዳና አለሙ ቅጤሳ ፍርድ ቤት በኦሮሞ ሕዝብ ላይ የሚደርሰውን ችግር ያው ስለነበረ ሁለቱም እዛ ፍርድ ቤት ተነጋግሮ ለምን ሁለቱን እድር አገናኝተን አንድ መጫና ቱለማ የሚል ማህበር መስርተን አብዛኛው ኦሮሞ እንዲማር አናደርግም? የኃይለሥላሴ መንግስት ለመጣል አልፈለጉም፣ አላማቸውም አልነበረም። በልማት እያለማን ብቻ የኦሮሞ ማንነት ካሳወቅ በቂ ነው በሚል በዚህ አይነት ነው የመሰረቱት። እንግዲህ እንዳየሁት መጽሐፍ ጽፈዋል። የኦሮሞ ህዝብ ታሪክ ሴና ኡመን ኦሮሞ የሚል ነገር ነው። ምንድን ነው የመጽሐፉ ይዘት ውስጡ ያለው? ከዚህ ከመጫ ቱለማ ጋር ይያያዛል። እንግዲህ የኦሮሞ ህዝብ ታሪክ ካለን የኦሮሞ ህዝብ ታሪክ በጣም ሰፊ ነውና እርስዎ የዳሰሱት እስኪ በጥቂቱ ስለ መጽሐፎት ይግለጹልኝ። ኢላልቻ ኦሮሞ የሚል ከዚህ ከሴና ኡመተ ኦሮሞ ከሚለው በፊት የጻፍኩት መጽሐፍ አለ። በእንግሊዝኛ እሱ ተተርጉሞ ኦሮሞ ዊዝደም ኢን ብላክ ሲቪላይዜሽን ተብሎ ወጥቷል። ይሄ አሁን የጻፍኩት ሴራ የኙማ ኦሮሞ ማለት የኦሮሞ የማንነት ታሪክ ነው። በእርግጥ ትንሽ መጽሐፍ ነው። ይሄ የኦሮሞን ታሪክ አይዳስስም። የኦሮሞ ታሪክ በአንድ ሰው የሚጻፍ፣ በአንድ ሰው የሚጠቃለል ነገር አይደለም። የጄኔሬሽን ጥናት ይፈልጋል። እኔ ይሄኛውን አሁኑ መጽሐፍ የጻፍኩት እዛ ኢላልቻ ኦሮሞ ላይ አንዳንድ ነገሮች ለማሻሻል እና ለመጨመር ነበር። ግን ትንሽ ሰፋ፣ ከሰፋ ደግሞ ብዬ ይሄንን ስም ሰጥቼ ነው የጻፍኩት። የአሁኑ መጽሐፍ ዋናው ይዘቱ አማሮች የጋላ ፍልሰት የሚሉት፣ ፈረንጆች ኦሮሞ ኤክስፓንሽን ወይም ኦሮሞ ማይግሬሽን የሚሉት፣ በ16ኛው ክፍለ ዘመን ኦሮሞ ከወደ ወላቡ ተነስቶ ወደ ሰሜን ኢትዮጵያ በአሁኑ ሸዋ አካባቢ እንዴት መጣ የሚለው እስካሁን በፈረንጅም በአበሻ የተጻፈው የተሳሳተ ታሪክ ነው። እሱም በቅርብ ጊዜ የባሌ ልጆች አውጥቷል። ከባሌ ሽማግሌዎች አጣርቶ ኦሮሞ በ16ኛው ክፍለ ዘመን ለምን ተንቀሳቀሰ ከመደ ወላቡ፣ መጀመሪያ ከሸዋ፣ ከአርሲ፣ ከባሌ፣ ከቦረና፣ ከሀረር ሄዶ ነው እዛ ወታደራዊ ስልጠና ወስዶ ከዛ ቦታ የተንቀሳቀሰው እና ይሄንን ነው የጻፍኩት። ሌላ እሱ ጨምሮ የሚይዘው ለወደፊቱ ኦሮሞን በሚመለከት ሊነሱ የሚችሉ አንዳንድ የኦሮሞ ሕዝብ መብቱ ማግኘት ይገባል ስንል እንቅፋት ለመሆን የሚፈልጉ ከማወቅም ካለማወቅም ሊሆን ይችላል፣ ማሳወቅ አስፈላጊ በመሆኑ ለምሳሌ አንድ የሚነሳ ነገር አለ። አበሻና ኦሮሞ ተጋብተዋል። ስለዚህ ኦሮሞ የራሴን መንግስት መሰርታለሁ ብሎ መጠየቅ የለበትም የሚሉ ሰዎች አሉ። ኦሮሞ ብቻ አይደለም የተጋባው። ግብጽና ሊቢያ ተጋብተዋል። አንድ የጋራ ወሰን አላቸው። ተጋብተዋል፣ ወደፊትም ይጋባሉ። ግን ሁለት የተለያየ መንግስት አላቸው። ሌሎች ደግሞ በአሁኑ በግሎባላይዜሽን ዘመን የራስ መንግስት መመስረት ያስፈልጋል ወይ ብሎ ሁሉ የሚያነሱ ሰዎች አሉ። በአሁኑ ጊዜ በተባበሩ መንግስታት አባል መንግስታት 70% በግሎባላይዜሽን ዘመን የተመሰረቱ ናቸው። ስለዚህ የኦሮሞ ህዝብ የራሱን እድል ከወሰነ የጎረቤት ህዝቦች እድል ምን ይሆናል ብሎ ሁሉ የሚሰጉ ሰዎች አሉ። ጎረቤት እንደ ራሱ ነው የሚኖረው። የኦሮሞ ህዝብ ጎረቤቱን ነጻነቴን አግኝ ብሎ ማስገደድም መብት የለውም። ለነሱ ለመዋጋትም ግዴታ የለበትም። ቢቻል ብንተባበር ደስ ይለናል። ግን የራሳችንን እድል እኛው በሚያመቸን መሰረት ከማንኛውም ጋር በተቻለ መጠን በሰላማዊ መንገድ እድላችንን እንወስን የሚል አለ። ለወደፊቱ በተለይ የኦሮሞ ወጣት ሊነሱ የሚችሉ ጥያቄዎችን እንዴት መመለስ እንዳለበት ምክር የሚሰጡ ጽሁፎች አሉ እዚህ አዲሱ መጽሐፍ ውስጥ እና እንደዛ ላይ ነው የጻፍኩት። እንግዲህ ሜጫ ቱለማ 50 ዓመት ሞልቶታል። ሜጫ ቱለማ አመራሮቹ የተወሰኑት በውጭ ሀገር ይኖራሉ። በሀገር ቤት ውስጥ ደግሞ እንዳትንቀሳቀሱ ተከልክላችኋል። የሜጫ ቱለማ እድሉ ምን ይሆን? እጣ ፈንታው ምን ይሆን? የመጨረሻው እጣ ፋንታውን አሁን ቁርጥ አድርጎ መናገር አይቻልም። በነገራችን ኃይለ ሥላሴ በ1959 እንደ ፈረንጅ አቆጣጠር ሳይሆን እንደ አበሻ አቆጣጠር ወይንም እዛ ላይ ብትጨምር በሰባዎቹ መጀመሪያ ላይ መጫና ቱለማን ዘግቶ ለ26 ዓመት በ19 እንደ ፈረንጅ በ1993 ነው የተከፈተው ከ26 ዓመት በኋላ። በዛን ጊዜ የነበሩ የመጫና ቱለማ አመራሮች የመጫና ቱለማ እድል አበቃ ብሎ ተስፋ አልቆረጡም። ጊዜያቸውን ጠብቆ ጊዜውን ጠብቆ ነው የተከፈተው። ሂሳቡም ገንዘቡም አልባከነም። አሁንም መንግስት ገንዘቡን እንዳናንቀሳቅስ ባንክ ሄዶ ሂሳቡን ዘግቷል። ደግነቱ አሁን እዚህ ሀገር እንደገና ተደራጅቶ እየጀመረ ነው። አገር ውስጥም የአሁኑ መንግስትም ቀልብ አግኝቶ ካሻሻለ፣ ካለበለዚያም ይሄ መንግስትም ቢወድቅ የመጫና ቱለማ እንደገና ይነሳል የሚል አላማ አለኝ። የመጫና ቱለማ እንትን የሚያበቃው በእኔ እምነት የኦሮሞ ህዝብ በገዳ ስርዓት ሲተዳደር ነው። ሙሉ ለሙሉ የገዳ ስርዓት ሲመለስ መጫና ቱለማ በታሪክ ስሙ ይነሳል እንጂ እንደ ማህበር አስፈላጊ ላይሆን ይችላል። እስከዛ ድረስ ግን ይነሳል የሚል ተስፋ አለኝ። የኦሮሞ ህዝብ ወይም በተለይ ወጣቱ ከሜጫ ቱለማ ምን ይማራል? እናንተ አንጋፋ የሜጫ ቱለማ አመራሮች ብዙ ትግል አድርጋችሁ ለትውልዱ እያስተላለፋችሁ ትገኛላችሁ። ለትውልዱ ምንድን ነው የምታስተላልፉት? ያለፉትስ አባቶች ምን ማድረግ አለባቸው? ልጆቻቸው ምን ማድረግ አለባቸው? የኦሮሞ ህዝብ ትግል ሁለት እርምጃ ወደ ኋላ አንድ እርምጃ ወደፊት እየሄደ ይገኛል። ምንድነው መሆን ያለበት ይላሉ? የአሁኑ ትውልድ ከመጫና ቱለማ ቆራጥነትን መማር ይችላል። በአጠቃላይ የመጫና ቱለማ በኃይለሥላሴ ተዘጋ፣ በደርግ ተሰራ፣ ተዘጋ፣ ሰዎቹ ታሰሩ። ከአላማ ወደ ኋላ አልተመለሰም። ከአላማዎች ደግሞ አብዛኞቹ ተሳክቷል። የሚገርምህ ዛሬ ኦሮሞ በራሱ ያኔ እነ አለሙ ቅጤሳ በነበሩበት ሰዓት በአማርኛ ፊደል እንዳይማሩ ነው ታደሰ ብሩን ጠቅላይ ሚኒስትር አክሊሉ ሀብተወልድ ኦሮሞን እንዳታስተምር ተጠንቀቅ ብሎ የከለከሉት በአማርኛ ፊደል አማርኛ ቋንቋን እንዳይማሩ ነው የተከለከሉት። ዛሬ ግን ኦሮሞ ፊደሉንም አማርኛውንም ትቶ በራሱ ሄዷል። ምን ማለት ነው? አንድን ህዝብ ከፍላጎቱ ከከለከልክ ጭራሽ ወዳልጠበቅከው ነው የሚሄደው፣ ወደ ባሴ ነው የሚሄደው እና የአሁኑ ትውልድ ጠንክሮ መስራትን ለአላማ መስዋዕትነት መክፈል አስፈላጊ እንደሆነ፣ ማንኛውም ነገር በቀላሉ እንደማይገኝ፣ ማንም ሰው እቺ ዓለም ለለስላሳና ለደካማ ሰዎች ጨካኝ ናት። መብትህን የምታስከብረው ራስህ ነህ። በቃ ይሄ መብቴ ነው፣ በሰላም መብቴን ልጠቀም፣ ሰውነቴን ይከበርልኝ፣ በቋንቋዬ ልጠቀም፣ አካባቢዬን ላስተዳድር፣ ልማቴን ልምራ፣ እዚህ ላይ እንቅፋት አትሁንብኝ ብሎ መጠየቅ መቻል አለበት። ይሄንን ሰው ይሰጠኛል ብሎ ከጠበቀ ተሳስተዋል። ለዚህ ለመብቱ ለማንነቱ እንዲቆምና እንዲሰራ ነው ማስተላልፈው መልእክት። በመጨረሻ ሊያስተላልፉ የሚፈልጉት መልእክት ካለ እድሉን ልስጦት። የማስተላልፎ የአሁኑ የሚመስለውን ነው። አንድ ኦሮምኛ አባባል አለ። በኦሮምኛ ብለው ደስ ይለኛል። Jecha Oromoo tokkotu jira. Dhugaa jiru beeki, ulee cimaa qabadhu, afaan toli, bakka barbaaddu geessa ይላል። ኦሮሞ ምን ይላል? ጠንካራ ዱላ ያዝ፣ አንደበተ ርቱዕ ወይም ለስላሳ ተናጋሪ ሁን፣ ያሰብክበት ደርሳለህ፣ ያሰብክበት ቦታ ትደርሳለህ ነው የሚለው። ስለዚህ የኦሮሞ ሕዝብ በጨዋ መልክ ሌላውን ሰው በማይጎዳና በማያስቀይም መልክ የራሱ መብት ግን የኔ ነው የምለው መብት ግን ለማስከበር በሚያመቸው መንገድ ሁሉ መንቀሳቀስ አለበት። ትውልድ ከኛ እንዲማር የምንፈልገው ይሄንኑ ነው። መጫና ቱለማ ይሄንኑ ስራ የነበረው የሚገርመው መጫና ቱለማ የተመኘው ያሰበው አብዛኛው ተሳክቷል። ከፍተኛው ምኞታችን የኦሮሞ ሕዝብ እንዲማር ነበር። ዛሬ ለአምላክ ምስጋና ይግባውና በአብዛኛው የመንግስት ትምህርት ተቋማት በግልም በሃይማኖት ድርጅትም በመንግስት ተቋማትም በዩኒቨርሲቲዎች በኮሌጆች የኦሮሞ ተማሪዎች ብዛት አላቸው። ይሄ ውሎ አድሮ በቢሮ በቢዝነስ ውስጥ ያንኑ ቦታ ነው የሚተካው። ይሄ የተፈጥሮ ሂደት ነው እና በዛን ጊዜ እንግዲህ እነ ኃይለማርያም እነ አለሙ ቅጤሳ እነ ታደሴ ብሩ የተመኙት ተሳካ የምለው ያኔ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። በሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁ። ከሰይፈ ጋር ያደረጉት ቆይታን ጊዜዎትን ሰውተው እዚህ መጥተው ከወገኖት ጋር ስላደረጉት ውይይት ደግመን እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። እኔም አመሰግናለሁ እድሉን ስለሰጠ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ አድማጮቻችን እንደምን ሰንብታችኋል? ዛሬም ከቄሮ ጋራ እንደተለመደው ውይይት እናደርጋለን። በኦሮሚያ ዙሪያ ያሉ ችግሮች ሳይፈቱ እየተባባሰ ከዕለት ዕለት እየጠነከረ እየከፋ እየሄደ ይገኛል። ቁጥሩ በርከት ያለ የኦሮሞ ልጅ በጉሮኖ ታስሮ ይገኛል። ሌሎቹ ደግሞ እግራቸው ባደረሳቸው ተሰደው ቁም ስቅላቸውን የሚያዩ አሉ። በዲዳ ገብሩማ ወይም አልገዛም ባይነት የኦሮሞ ልጅ ተንቀሳቅሶ በነበረበት ወቅት ብዙዎቹም ተደብድበው በጥይት ተመተው ሆስፒታል የገቡ ልጆች እንዳረፉ ያረፈ ልጅም እንዳለ ሰምተናል። እስኪ ከቄሮ ጋራ ቆይታ እናደርጋለን። ከይ የኦሮሞ ዜማው ይቀጥላል። Obsee dhabe yaalamii kookee kana har'aas miidhagee laluu dadhabadhee badana. Obsee dhabe yaalamii kookee kana har'aas miidhagee laluu dadhabadhee badana. Naamusa Oromoo koo addunyaa ragaa koo maal badii lammii koo callisuutu rakkoo. Naamusa Oromoo koo addunyaa ragaa koo maal badii lammii koo callisuutu rakkoo. Baanaa bari eebbisee ergee duudeen taalasa lafatti argee maloo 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 maloo. Abbaanaa bari eebbisee ergee duudee ilmasa lafatti argee maloo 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 maloo. Dhiiga boleettii koo hin callisiin foon koo. Dhiiga boleessa koo hin callisiin foon koo. Dhiiga boleettii koo hin callisiin foon koo. Dhiiga boleessa koo hin callisiin foon koo. Hiriira nagaa eebbisaa fa'ee deebisaa qawweenii rasaasa ta'ee ijoollee Oromoo tufinee nufituuf deema Oromoo dhagayi Oromoo kayi Oromoo dhagayi karrafees dammaqii Oromoo dhagayi mirga kee falmii tokkummaan wal ta'ii. Yoo har'a callifne aadaa godhatanii naadee afalmannu tokkummaa samii tokkummaa samii Oromoo kayii Oromoo dhagayii qaama duraatiifu garaa nu gubanii. Yoo har'a callifne aadaa godhatanii naadee afalmannu tokkummaa samii tokkummaa samii Oromoo kayii Oromoo dhagayii Oromoo kayii Oromoo dhagayii. አንድነት የሌለው ህዝብ ስለ ነጻነት ሊያወጋ አይችልም። አንድነት ለምን ያስፈልጋል? አንድ ሲኮን ህብረት ይመጣል፣ ጉልበትም ይኖራል። የኦሮሞ ህዝብ በተለያየ አካባቢ እየተገደለም እየታሰረ ቁም ስቅሉን እያየ ይገኛል። እንደ አውሬም እየታደነ የጥይት ዓላማ ወይም መለማመጃ የሆነው የኦሮሞ ልጆችን ቤት ይቁጠረው። የተቀራው ደግሞ ትውልዱም መሀይም እየሆነ ይገኛል። ኢህአዴግ ወይም አምባገነኑ ወያኔ ትውልዱ እንዳይማር ከትምህርት ገበታ እያሰናበተ እንዲሰደድ እየገፋ ይገኛል። እንግዲህ የቄሮ ዜማ ያሰማነውን ድምፃውያኖችን ከልብ እናመሰግናለን። ቄሮ ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምን ውለሃል? እናንተ ጋር መሽቷል ለካ። እንደምን አመሸህ ነው የሚባለው። መልካም ቄሮ፣ እንግዲህ በኦሮሚያ ዙሪያ ያለው ሂደት ምን ይመስላል? ያለኝ መረጃም በአሁን ሰዓት ኢህአዴግ ትምህርት ቤት መከፈቱ ስለሆነ አንዳንድ ነገሮች እየተዘጋጀ ይገኛል። ተማሪዎችን ስብሰባ ለማድረግ እየተዘጋጀ ይገኛልና በዚህ ላይ ያላችሁ መረጃ አለ? Walii jalatti yeroo sochiin dargaggootaaf sochiin barattoota Oromoo waltinee mootummaa Oromiyaa keessatti qabsoo dhuunfatee yerootti dargaggeessi Oromoo mirga isaa falmachuudhaaf manaa bahee wareegama dachaa kaffalaa jirudha yeroon kun. Yeroo kanatti ilmaan Oromoo jumlaadhaan kaan hidhaa keessatti otoo dararamaa jiranii kaan lubbuun isaanii guyyaadhaa gara guyyaatti osoo dabarfamaa jiru wareegama qaaliituu kaffalaa jiranii. Sochii uummata kanaa fi gaaffii dargaggoonni hundi irraa kaasanii fi gaaffii biyya keessatti ilmaan Oromoo falmii guddaa gaggeessaa kana jiran kana dura dhaabbachuudhaaf jecha maqaa walgahii barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo jedhuun kan mootummaan kun yeroo ammaa kana sagantaa mataa isaa baafatee gara barattootaatti deemaa jira. Haalli kun haalli adeemsa kana sochii fincila diddaa garbummaa gaggeeffamaa jiru daran kan jabeessu ta'a. Yeroo kanatti barattoonni qophii guddaadha kan jiru. Adeemsichi godinaalee Oromiyaa cufarratti yuunivarsiitota Oromiyaa irra jiran hundarratti naannoo isaaniitti barattoonni akka walgahii kana hirmaatan dirqaatti dhaqanii jiranii. Baay'ee haala ulfaataa ta'een wantichi kan eegamaa jiru barattoonni jalqabumarraan qophii barbaachisu xumuruutti kan isaan jiranii iyyannoolee bifa garaa garaatiin bifa qindaa'een kan dargaggoonni barattoonni Oromoo dhaabbilee barnoota olaanoo walitti dhufuudhaan iyyannoo qopheeffataniiru. Mootummaa kana irra deebi'uudhaan gaaffii barbaachisu mootummaan kun itti gaafatamummaa uummata fixaa jiru, itti gaafatamummaa uummata balleessaa mana hidhaa jiru fudhachuu qaba. Ilmaan Oromoo badii tokko malee jumlaadhaan yeroo ammaa kana hidhamanii jiranillee qaxxamaan gadhiifamuu qabu kan jedhuun qabiyyee guddaadha. Iyyannoon yeroo ammaa kana barattoonni Oromoo dhaabbileen barnoota olaanoo irraa walitti dhufuudhaan qopheeffatanii yeroo ammaa kana guutummaa Oromiyaa irra iyyannoo isaanii tamsa'aa jira. Ammas iyyanni sun itti fufaa amma mootummaa naannoo Oromiyaa fi amma mootummaa kan EPRDF'tti iyyannoon sun ittuma fufee kan adeemudha. Qophiin kun haala kanaan baay'ee raafama guddaa keessa seenanii hanga filannee wantoota deemsaa jiran walgahii deemsisuudhaaf jiranillee hanga sagantaasaa jijjiiruu, hanga guyyaasaa jijjiiruu, hanga barattoota dura naannoo yuunivarsiitii isinitti dhiyaatutti yuunivarsiitii naannoo keessanitti hirmaattu jedhanii labsachaa turanillee hamma naannoo isaallee wal jala fuudhanii baay'ee diskarbii gochuudhaaf deemaa jiru. Haalichi baay'ee saammutee jira waan ta'eef amma irra deebi'anii Oromiyaan muddama guddaa keessadha kan jirtu. Oromoo gama hidhaa jechaan ragaa jiruuf sagantiin addaan cituun qabu. Gaaffiin keenya haga deebii argatutti Oromiyaan haga bilisoomtutti uummanni Oromoo haga mirgi isaa kabajamee fi gaaffiin mirgi hiree murteeffannaa isaa haga dirqamuufitti uummanni Oromoo gattaa'uu qabu jechuudhaan kan yeroo ammaa kanatti dargaggeessi biyya keessaa itti jiru. Haala kana dargaggeessi utuu godinaan walli hiriin utuu kallattii adda addaatiin infoormeeshinii biyaas osoo hin ta'in infoormeeshinii wal qaqqabsiisuudhaan qophiin biyya keessaa itti jiramu haalaan bareedaadha. Baay'ee dargaggeessi bifa haaraatiin haala jabaataa ta'eetiin iyyannoo marsaa lammaffaa kan inni qopheeffatee itti adeemaa jiru. Isaan walga'iidhaan adeemsa dargaggoota kana danquudhaaf deemaa jiru. Dargaggeessi immoo adeemsa kana dhiibuu fi adeemsa kana fayyadamee gaaffiin mirga abbaa biyyummaa jabeessuudhaaf kan deemaa jiru. መልካም፣ እንግዲህ ሌላው በምዕራብ ሸዋ አምቦ ውስጥ የኦሮሞ ተማሪዎችን ሲያሳስርና ሲያስገድል የነበረ አንድ የወያኔ ካድሬ በህዝብ እንደተገደለ እየተገለጸ ይገኛል። ጅማም ትልቅ ችግር እንዳለ ያለኝ መረጃ ይገልጻል። ጅማና ምዕራብ ሸዋ ምን ይመስላል በቄሮዎች እይታ? እውነተኛው ነገር በምድር ላይ ያለው ምን ይመስላል? Baay'ee wanti sana ajaa'ibu godinni lixa shawaa sochii darbe sana keessatti dargaggoonni Oromoo madaa'anii, dargaggoonni Oromoo lubbuu deebitee bakka bu'uu hin dandeenye itti kaffaluudhaan sochii kana jabeessanii mirgi uummata kanaa akka tifkamuuf, uummanni kun mirgi abbaa biyyummaa isaa, qe'ee isaa, qabeenya isaa tifkamuuf sochii guddaadha sochiin godhamaa ture. Sanarratti yeroo ammaa kanallee oduu gaddaa wayii ni qabna. Sunis maalinni dargaggoon Oromoo Sabboonaa Biqilaa Balaa Toleeraa kan jedhamu gaafa fincilli diddaa garbummaa magaalaa Amboo keessatti gaggeeffamudha kan rasaasaan mataa isaarra rukutamee. Dargaggoon kun mana yaalaa hospitaala Tuqur Ambassaa jedhamutti yeroo dheeraadhaaf kan achitti yaalamaa ture. Lubbuunsaa hagayya 10, 2014, kanuma torbee maannoo guyyaa dheengaddaati kan lubbuunsaa darbee. Gaafa hagayyaa 11, 2014tii kan inni sirni awwaalchisaa godina dhaloota isaa, godina Horroo Guduruu Wallaggaa, magaalaa Kombolchaa jedhamtu keessatti. Dargaggoon kan dhalatee dargaggoo Biqilaa Balaayii Toleeraa jedhama. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Kombolchaa irratti kan inni baratee, sadarkaa dippilooomaatiin barnoota isaa teeknikaa kooleejii teeknikaa ogummaa Amboorraa yookaan inni baratee. Haala magaalaa sana keessa jiru sochii gaggeeffamaa jiru keessatti gahee isaa akkuma dargaggeessa Oromoo tokko garbummaa baanneen ta'e jechuudhaan sochii godhe keessatti kan inni wareegama kanaaf saaxilamuu danda'e. Wareegama qaalii kana fakkaatu kaffalee jira. Egaa sirna awwaalcha illee hedduutu argame. Wayita reeffisaa magaalaa Finfinnee irraa gara lafa dhaloota isaatti wayita deemu neetwoorkii illee balleessanii, akka namni quba hin qabaanne, akka namni quba waliin qabsiifne illee shira guddaa shirri dalagame. Egaa dargaggoonnii fi uummanni walitti dhaamuudhaan sirna gaggeessaa isaa irratti argamuudhaan haala baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'een uummanni togumaan ijoollee keenyaa hafuu qabu, gaaffiin ijoollee keenyaa deebii argachuu qaba, ajjeefamuun, hidhamuun, dararamuun deebii ta'uu qabu jechuudhaan uummanni utuu dhaadatuuti walaloo hedduu irratti dubbifamaa ture. Suuraa isaa fi haala sirna gaggeessaa isaatiin wal qabate waraabbiin jiraata, waraabbii jiru adeemsa keessa kan sin qaqqabsiifnu ta'a. Oduu gaddaati kanadha kan jiru. Egaa adeemsitti godina lixa shawaa keessatti yeroo ammaa kanallee ajjeechaan sun ittuma fufee jira. Kunoo haala kanaan wareegama guddaa kan ilmaan Oromoo kaffalaa jiranii. Yeroo ammaa kana sochiin achi keessa jirus baay'ee jabaataadha. Keessattuu sochiin gara ammaa kana irraa mul'atu, gara hawaasaatti, gara uummataatti sochiin mul'atu, uummanni walgahii garaa garaatiin yeroo uummata dararan fiira uummataan ba'aati haala darbe sana sochii uummanni gaggeessaa ture sana yoo dhaabbachuudhaaf jecha maqaa walgahii jedhuutiin walgahii misoomaa, nageenya maal kan jedhu kanaan baasanii uummata aanaa aanaa irratti dararuutti jiru. Suni itti fufeedhuma godina lixa shawaa qofa miti, godina dhiha Oromiyaa guutummaatti, Wallagga lixaa, Wallagga bahaa, Wallagga godina Horroo Guduruu Wallagga kana guutummaadhumatti kan uummanni dararamaa jiru. Uummanni walgahii kana hin baanu, walgahii kana irraa qooda hin fudhannu, walgahiin kun nu fayyadu, mootummaa mataa keenyaa hin qabnu, mootummaa nu bulchuu hin qabnu, mootummaa nu ajjeesu walgahii baanee hin teenyu, harka hin deemnu mootummaa wajjin jiruuf jechuudhaan uummanni diddaadhaan jala dhaabbachaa jira. Uummata walgahii kana hirmaanne ni adabamtu, qarshii adabamtu, ni hidhamtu jechuudhaan doorsisaatti jirani. Uummanni illee isa kana jabeesseetudha kan inni mormaa jiru. Walgahiin hirmii irraa, diina keenya irraa, mootummaa miti kan nu bulchaa jiru, kan nu ajjeesaa jirudha, kan lubbuu ijoollee keenyaa fixaa jiru, mootummaa nu nyaachaa jiru irraa walgahii baanee qooda fudhannu jechuun uummanni bakka hundatti mormii guddaadha kan sirna kana mudachaa jiru. Baay'ee haalli jiru gama uummataatiin baay'ee baay'ee haala jabaataadha haalli jiru. Uummanni mootummaa isa bakka bu'u barbaadaa jira. Uummanni of keessaa filatee nama mirga isaa, dhaaba mirga isaa kabachiisuudha kan inni barbaadu. Mootummaan kun isin deeggartoota. Deeggartoota Adda Bilisummaa Oromooti jechuudhaan kan qotee bulaallee dararaa jiru, kan uummata, kan daldaltoota illee dararaa jiru, kan hojjettoota illee dararaa jiru. Haala kanaanii uummanni gaanuu Oromummaa keenya mulquu hin dandeenyu, yoo barbaadan Adda Bilisummaa Oromoo jechuudha waan barbaadan jedhaa malee nuti Oromummaa keenya mulquu hin dandeenyu. Oromummaa keenyaaf kan nuti falmannu, mirga keenyaaf kan nuti falmannu, mirga abbaa biyyummaa keenyaatu sarbame, qe'ee keenyatti ajjeefamaa jirra, mirga hin qabnu, mirgi nuti uumamaa irratti nuu kennellee nurraa mulqameetu jira jechuudhaan uummanni yeroo ammaa kanatti mormii guddaa inni uummatarraa mootummaa abbaa irree kana mudachaa jira. Haala kanaan egaa kan godina akka Lixa Shawaa fi godinaalee dhiha Oromiyaa akkasumas godina Jimmaa fi Iluu Abbaa Booritti kanatu mul'ata. Keessumatti immoo gara godina Jimmaa fi godina Iluu Abbaa Booraatti uummanni guutummaadhumatti hin feenu horii ofirraa ari'aa jira. Haga humnoota isaan humnoota akka hidhattootaa fi humnoota kunoo kora bittinneessaa liyyuu hayiliidhaan kana uummata keessa bobbaasanii jiran nu keessaa ba'uu qaba. Humni kun jedhee uummanni balaaleffachaa jira bakka hundatti. Kana uummanni egaa bilisummaa barbaadeera. Uummanni bilisummaa barbaada. Isaan umurii garbummaa dheereffachuuf jecha sochii uummataa kana dura dhaabbachuudhaaf tattaafachaa jiru. Maqaa walgahii jedhuun akkuma dargaggootaaf, barattootaaf fi kophaatti walgahii qopheessan uummatallee ganda ganda irratti, aanaa aanaa irratti haala kana kan godhamaa jiru. Keessaayyuu uummata keessaa filanii warra dabballoota garaadhaaf bulan Maqaleetti erganii leenjisiisanii gara uummataatti adeemsisanii uummata ittiin dararuudhaaf yakiinni godhamaa jiru akeeka kanadha. Akeeka kana uummanni irratti dammaqee uummanni gamtaadhaan jala dhaabbachaa jira yeroo ammaa kana. Uummanni walitti iyyachaa jira. Jala dhaabbachuu qabna jechaa jira uummanni. Haala kana haalli gama uummataatiin mul'atu baay'ee gaariidha. Gama dargaggootaatiin haaluma wal fakkaatuun dargaggoonni akkuma jalqabarraa isiniif kaasuuf yaaletti ibsa irratti kennuudhaan haala yeroo irratti dargaggoonni Oromoo gatta'anii haala yeroo kana furuuf, rakkoo uummata kanaa furuuf galgala ganama kan itti gubachaa jiraniif kan wareegama qaaliitti kaffalaa jiran dargaggoota Oromooti. Kanarratti torbee darbe keessa ibsi irratti kennamee jira. Haala yeroo irratti ibsi kennameera. Haala itti uummanni kun deemuu qabu. Saansii kamiin yoo deeme uummanni kun furmaata akka argachuu qabuu fi uummanni kun wal utubee utuu waliin qoodiin wal dhagee wal dhaggeeffatee deemuu qabu irratti fi rakkoo haala yeroo uummata keenya mudatee jiru irratti qo'annaaf qorannaa gochuudhaan dargaggoonni Oromoo ibsa jabaataa kennanii jiranii. Ibsa sana duukarraan immoo dhaabbilee barnoota olaanoorraa barattoonni Oromoo walitti dhufuudhaan yemmuu kana qopheeffatanii haala kana dura dhaabbachuudhaa fi sagaleen uummata keenyaa otoo walirraa hin citiin mormiin keenya deebiin gahaan hamma nuuf hin kennamnetti mootummaa isa kamidha walitti qabee walgahii kan nu teessisu. Isa kamii eessaa dhufe moo isa kaleessa nu ajjeesu, torbeen kenne, ji'an kenne, ji'a 2 3 dabarsine, dheengadda waraana duratti bobbaasee dhukaasee nu ajjeesaa jira. Amma immoo walitti qabee sochii keenyaa fi gaaffii nuti karaa nagaa fi dimokiraasii gaafanne isa kana ugguruudhaaf jecha maqaa warreetiin nu dura dhaabbachuuf jira. Isa kana dirqama jala dhaabbachuun dirqama jechuudhaanidha kan barattoonni Oromoo tokkummaadhaan kan sochiin itti jiramu. Sochii kana tumsa gaafataa, tumsa keessaa gaafataa, tumsa hawaasa keessaa gaafataa, tumsa hawaasa alaa gaafataa, tumsa miidiyaa gaafataa. Tumsa kanarratti egaa kunoo dirmannaa isin nu gochaa jirtanii baay'ee isin galateeffannaa, baay'ee gaariidha. Gama miidiyaatiin guyyuun wajjiniin jirtu, hedduu galatoomaa isin jechuu barbaannaa asumaanii. Akkasumas miidiyaawwan warri kaanis tumsa gochuudha qabanii haalli biyya keessa jiru maal fakkaata jedhanii irratti haasa'uu qaban. Haalli biyya keessaa uummanni itti jiru maal fakkaata, maal gochuu qabna, miidiyaan waan current situation faana hojjetamu irratti hojjechuutu irra jiraata. Uummanni Oromoo duuba jirus waan current situation barbaadu, waan hawaasni barbaadu faana hawaasa fudhatanii deemuu danda'udha. Isa kana uummata kana eessayyuu ta'anii hoogganuun hin danda'ama. Uummanni kan isa barbaadu nama isa hoogganu, nama isa bulchuu barbaada. Isa kanaaf immoo dargaggoonni Oromoo kutannoof murannoodhaan hojjechaa waan jiraniif hawaasni Oromoo sagalee tokkoon ammallee akka wal cina dhaabbatee sirna uummata keenya dhiitaa jiru, sirna uummata keenya lafarraa fixaa jiru, jeenoosaayidii irratti gaggeeffamaa jiru kana dura dhaabbachuu qabna. Inni nullee kanuma kan nuti dhaammachaa jiru kallattii garaa garaanii. Haalli jiru egaa haala kana fakkaata. Egaa godinaalee Oromiyaa mara irratti haala wal fakkaatudha sochiin jiruu fi dhiibbaan jiruu fi kan gama mootummaa abbaa irreetiin jirus kan gama sochii dargaggoota Oromootiin jirus wal fakkaataadha haalli deemaa jiru. መልካም፣ እንግዲህ ከወያኔ መከላከያ ሚኒስቴር የደረሰን መረጃ አለ። ይህ መረጃ ምንድን ነው የሚያሳየው? የኦሮሞ ወታደሮች፣ ፖሊሶች የሚሰጣቸውን መሳሪያ እንደ ሙርኩዝ እየተጠቀሙበት ነው በማለት ህወሓት እየተበሳጨ እንዳለ ያለን መረጃ አለ። በሌላ በኩል ደግሞ የኢህአዴግ ወይም ወያኔ በአሁን ሰዓት ደክሟል፣ ሊፈርስ ነው፣ ሊወድቅ ነው እየተባለ ባለበት ሰዓት ውስጥ የኦሮሞ ወጣቶች፣ የኦሮሞ ህዝብ እየተንቀሳቀሰ ይገኛል። ታዲያ ለምንድን ነው ውጤታማ ሊኮን ያልቻለበት? ለምሳሌ አንድ የሚባል ነገር አለ። አፍንጫህን ሲመታ አፍንጫውን ማድማት ካልቻልክ ምንድን ነው ትርጉሙ ነው? የኦሮሞ ህዝብ የሚጠይቀው ማየት የሚፈልገው ነገር አለ። ያንን ነገር እንዴት ነው እናንተ ልታሳዩት? ሌላውስ ወታደር ያለው በመሳሪያ ሰራዊት አለኝ የሚለው አካል ምንድነው ማድረግ ያለበት? ምንድነው የኦሮሞ ህዝብ ከኦሮሞ ህዝብስ መጠበቅ ያለበት ትለኛለህ? Okay, inni kun baay'ee waan ajaa'ibaadha. Yeroo ammaa kanatti uummanni isa kanaan gaaffiin kun gaaffii waliigalaati. Keessattuu waamichi nuti waamicha qabsoo sochii gochaa jirru kana keessatti yeroodhaa gara yerootti waamichi nuti gochaa turre, qaamni poolisii, qaamni hidhatee saba kanarraa dhalate, dhalataa Oromoo ta'ee meeshaa diinaa baatee kan deemaa jiru, otoo abbaan isaa du'u, otoo haati isaa duutu, otoo obbolaan isaa du'anii, otoo uummanni biyya itti dhalatee keessa jiru keessatti otoo dhiigni obbolaasaa dhangala'aa jiru, hirmii kana baatee hirmii nyaachuurra murtoo mataasaa fudhachuu qaba. Meeshaalee akka hin hiikkanne, meeshaa harka jirullee gara diinaatti akka naannessu waamichi irra deddeebiidhaan godhamaafii ture. Inni kun kallattiidhaan kan ijoollee harka diinaa keessa jiran kan ilaallatudha. Akka Oromootti garuu Oromoon hidhatee bifa hidhannoodhaan bilisummaa uummata kanaatiif dhaabbatu yeroo kanatti kan inni rasaasa bilisummaa dhukaasuun irra jiraatu. Yeroo kanatti rasaasni bilisummaas barbaachisaadha. Qaama barbaachisu wanti hojjetamu kamiyyuu daawwata qaba. Gaafatama mataasaa qaba. Kanaafuu yeroo sochiin addunyaan itti amantuu fi addunyaa cina dhaabbachuu dandeessu, warraaqsa dargaggoonni biyya keessatti qindeessanii geggeessaa jiran kanatti, yeroo uummanni keenya rasaasaan du'aa jiru kanatti, Oromoon taa'ee ilaaluu qabu, gumaasaa baafachuu qaba. Haalli kun immoo jalqabeera magaalaa Amboo keessatti. Qabatamaan waan walitti himuu barbaanne. Nuuni kan nuti itti amannuuf, kan nuti halluu tokko malee irratti hojjechuutti jirru, qabsoo karaa nagaa fi karaa dimookiraasii, warraaqsa fincila diddaa garbummaa bifa ija qabu, karaa daandii addunyaan itti amanuu dandeessuun isa kanarratti fuulleffannaan keenya. Uummanni garuu kallattii garaa garaa namni egaa bari oo namni fira keessa yoo ajjeese gabaa tokkollee wajjin hin dhaabbattu. Akka seera aadaa Oromootti gumaan kee tun kaffalanii gabaa tokko wajjin hin dhaabbattu, laga tokko waliin hin ceetu, daandii tokko waliin hin adeemtu. Har'a garuu uummaticha ajjeesanii uummaticha keessa deemaa jiru. Uummanni barbaadu bakara itti bakara keessa baasuu danda'a, barbaadu gajaraan salgii dha'uu danda'a, waan barbaade gochuu danda'a. Maaliif? Dhala isaa jalaa ajjeestee isuma faana deemtoo ta'e bar dhiiga nama danfisa. Kun haalli akkasii kun ta'ee hin beeku. Maaliif? Uummanni gumaan isaallee gumaan sanitti ilaalamuu dadhabame. Hamma uummata keenya of tuffachiisutti hamma sadarkaa kanatti isa gahamee jiru kana uummanni tarkaanfii fedhe fudhachuu danda'a. Garuu nuun kan nuti jennu ammallee uummanni kun akka sochii addunyaan kun itti amantuu fi addunyaan si'anaa itti amanutti warraaqsi kun jabaatee itti fufuu danda'a. Uummanni tarkaanfii fedhe fudhatee mirga isaa ittifachuu, mirga isaa tafkachuudhaaf yeroon itti uummanni hojjechuu qabu, yeroo itti jaarmiyaaleen siyaasaa hojjechuu qaban ammadha. Jaarmiyaaleen siyaasaa taa'anii jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo wal eeguu fi wal dura dhaabbachuun yeroo kana miti. Nuti yeroo kanatti hin barbaannu. Jaarmiyaa kamirrattuu nuti dhagaa dhaabbachuu hin barbaannu. Jaarmiyaan kamuu yoo nu cina dhaabbate, yoo nu utubee kana deemu ta'e, weel hin deeggarra, hin fudhanna. Jaarmiyaan kamuu ganaa duubatti harkifatee ilaalcha duubatti hafaa rakkoo dhuunfaasaa waggaa meeqa hojjechaa ture baatee kan nutti adeemudha yoo ta'e, yeroo kanatti maqsuudha nuti. Diina hojii walitti qabnee maqsuudha. Maqsinee bira dabarra. Kanaafuu isa kana hubachuudhaan jaarmiyaaleen Oromoo illee waan kitaaba kaleessa dubbisan dhiisanii waan generationiin har'aa barbaadu hojjechu. Waan kaleessaa, waan duubatti hafaa, waan Ilaalcha dhuunfaa fi abbaa hirrummaa dhuunfaa baatanii deemuun isaanii waan hojjetamuu qabu, waan dargaggeessi fedhu, waan uummanni fedhu hojjetu. Uummanni kun maal fedheera? Bilisummaa fedheera. Soo maal barbaadare? Jaarmiyaan siyaasaa uummata hoogganuu danda'udha. Uummata fudhatee deemuu danda'udha. Warreen maqaa uummata kanaatiin kallattii garaa garaatiin jaarmiyaaleen siyaasaa maqaa uummata kanaatiin hundeeffamee jiru baay'ee si ajaa'iba. Yoo gara jaarmiyaa 10 oliitu jira nu hin beeknu jechaadha. Jaarmiyaaleen kunneen waan uummanni fedhu, waan dargaggeessi fedhu kana deeggaruun dirqama isaaniiti. Nu duukaa deemuun dirqama isaaniiti. Ganaa ani ilaalchi koo fi akeekni koo ganaa waggaa kurnan kana ta'e dargaggeessi kan barbaadu, uummanni kan barbaadu har'atti walabuun barbaade. Oromiyaan har'a saamamaa jirti. Oromiyaan har'a ajjeefamaa jirti. Kanaafuu wal dura dhaabbannaan dhaabbatee tokkummaadhaan harka wal qabatanii wanti hojjetamuu qophaa'aa qabu hojjetamuun isarra jiraata. Dimokiraasiin jiru baay'ee biyya kana keessattuu dimokiraasiin jiraate dhalli namaa qeetti hin ajjeefamu. Dhalli namaa waan dubbateef hin ajjeefamu. Dhalli namaa waan gaaffii gaafateef jimmaadhaan hin hidhamu. Dhalli namaa waa otoo balleessaa takka hin qabaatin mirgi namummaa isaa irraa mulqamee hidhaatti hin darbatamu. Kanaaf isa kana hubachuudhaan Oromoon yeroo itti hojjechuu qabu amma yeroo itti harka wal qabatee wal dhaggeeffatee waan godhuudhaa qabu yeroo itti hojjetan ammadha. Kana waan ta'eef isuma kana nuti dhaamsa dabarsinu Oromoon isa kana gochuu qaba. Elaa fi elaameedhaan waan hojjetamuu qabu hojjetu ammadha waan ta'eef bakka jiru Oromoon socho'ee harka wal qabatee yeroo itti socho'uu qabu ammadha. Malkaam ganaa akeekni ofii koo bara dhufudha hankoo bara sattaanudha inni kun hadhee jaluuti inni kun ergama eenyuti inni kun ergama eenyuti mun ba'a. Gama kanaan isa kana hubachuudhaan uummanni kun wal cina dhaabbatee waan uummanni kun barbaadu hubachuu isaan gaafata. Hoogganoonni jaarmiyaalee siyaasaa isa kana hubachuun isa kana deeganii ilaaluudha. Boruun salphinni itti dhufuu danda'a. Biyya kana fudhachuu jirra nuti. Biyya kana harkatti galchachuu jirra. Mootummaan kun burkutaa'ee dadhabee waan qabee gadhiisu dhabee akka nama bishaan nyaate hoomacha buuqqachaa jira. Hoomacha qabachaa jira. Kana isa raafamee hallayyaa irraa bituudhaan naanna'aa godhu kana rukutanii aangoo irraa buusuudha. Guddaan isa kana waan ta'eef rukuttaan kun egaa bifa meeqaan rukuttaan siyaasaa jira. Rukuttaan gama biraa jira. Inni guddaan isa kana egaa siyaasa irratti qindeeffachuudha. Siyaasa addunyaan keessa addunyaan cina dhaabbachuu dandeessu isa kana irratti hojjechuudha. Oromoon inni duuba jiru dippiloomaatiikii ta'uu qaba. Oromoon inni keessa jiru wal qindeeffatee wal cina dhaabbatee waliif dirmachuu qaba. Biddeenaaf jedhee bitamuu qaba hojjetaan. Akkuma kunoo dargaggeessi lubbuu isaa kennaa jiru hojjetaan lubbuu isaa kennuu qaba. Ga'eessonis lubbuu isaanii kennuu qaba. Jiranii siyaasa Oromoon kana miidhamee kana ta'e maal ta'e odeessu waggaa meeqa kaameeraan bira dabarree jira. Har'a waan hojjetamu qofa hojiidhaan waan mul'atu qofa barbaadna. በጣም uummanni keenya waan godhamuu qabu gochuu qaba. Waan isarraa eegamu gochuu qabu. Waan isarraa eegamu gochuu qabu. Miidiyaatti ba'anii waa'ee Oromoo qofa sirbuun waa'ee Oromoo qofa odeessuun nuun nu fayyadu. Sana miti kan nuun kan barbaannu hojiidhaan qabatamaadhaan hawaasa keessa seenanii gaaffii hawaasaa cina dhaabbatanii waan hawaasni fedhu hawaasni kun bilisummaa fedha abbaa biyyummaa isaa tufkachuu fedha hiree isaa murteeffachuu fedha. Yeroo kanatti hiree kee murteeffatin jedhanii dantaa ta'uurra yoo dhaangallees illee bukkeetti godhanii taa'uu wayya hawaasni haa deemu hawaasa dura dhaabbachuun dhorkaadha isa kanallee hubachuu qabani. መልካም እንግዲህ ቀደም ብለው ሲታገሉ የነበሩ አንጋፋ የኦሮሞ አዛውንቶች ሊከበሩ ይገባል፣ እናከብራቸዋለን። እንግዲህ እናንተም እያላችሁ ያላችሁት መቼም የኦሮሞ ሕዝብ ኦሮሞ ነኝ ብሎ እንዲናገርም ያደረጉ አንጋፋ ያለፉ የኦሮሞ አባቶች አሉ። ትናንትና በተቀመጡበት ወንበር ተቀምጠው ዛሬም እንደዛው ለማሰብ የሚሞክሩ ወገኖች አሉ። አግባብነት የለውም። ወጣቱ ምንድን ነው የሚለው? አገር ቤት ውስጥ ያለው ህዝብ ህይወት ምን ይመስላል? ትግል ውስጥ Asirratti yoo bu'aan nuti itti dabaluu barbaannu ni jira. Nuun dhaloonni bara kanaa jal jennee dhuma immooshinaalii yookaan immoo fiilingiin waan akkasitti cilgoonii kan deemnu miti. Hubachuudha qaban. Seenaas dubbifneerra. Seenaa gootonni ilmaan Oromoo dabarsan dubbifneerra. Alamuu Qixxeessaa fa'aa, Taaddasaa Birruu fa'aa, Maammoo Mazammir fa'aa, Baaroo Tumsaa fa'aa, Elemoo Qilxuu fa'aa, Magarsaa Barii fa'aa lubbuu isaanii dabarsanii uummata kana dura kennanii uummata kanaaf jedhaniitu inni kaan shiftaa Somaaliyaa keessatti inni kaan kunoo Hargeysaa kunoo eeggadda waan kunoo lafeen ilmaan Oromoolee goodana qofforan. qotamee diinni yerootti qofforee baasaa jiru kanatti Oromoon calqabee sadarkaa miidiyaatti haasa'uu qabu. Sadarkaa miidiyaatti bifa qoosaatiin, sadarkaa siyaasa addunyaatti bifa qoosaadhaan laaluu qabu. Kan keenyaa fi qabsoo keenyaa fi qabsoo yeroo ammaa kana sabni biraa geggeessan wanti adda godhu wadaa jiraate uummanni Oromoo biyya dhaqee qe'ee dhaqee qe'ee isaa irratti ajjeefamaa jira. Isa kana hubachuudhaan beektonni Oromoos, dargaggoonni Oromoos, ga'eessonni Oromoos, qonnaan bulaan Oromoos, daldalaan Oromoos, hojjetaan Oromoos, dhalootaan Oromoo ta'e bilisummaa isaa argachuudhaaf wareegama barbaachisu kennuutu irra jiraata. Hamma wareegama barbaachisu hin kaffalletti ebilu kana dubbate, ebilu kana jedhee, ebilu kana gochuun isarra jiraatu ture jedhamee tapha karaa miidiyaa taphatamaa jiru waa hedduu ilaalaa jirra. Isa kanarraa of eeguu qabu, isa kanarraa of tiskuu qabu, beektonni keenya waan haasaan illee elaa belaameedhaan haasa'uu qabu. Dargaggeessa waan beeku, uummanni kun waan beeku, awweelee qabu jedhanii uummata tuffachuun ofii tuffatamuu fida waan ta'eef. Isa kana hubatanii waan haasaan illee waan hawaasa kana wal taasisu, waan hawaasa kana wal duukaa deemsisu haasa'uutu irra jiraata. Kana waan ta'eef amma babaachifnee ilaallu dachaadhumatti ilaalaa jirra waan ta'eef, hubachaa jirra waan ta'eef ilaalcha uummataa keessa galuurra uummata kana dhiifama gaafatanii yoo barbaachisaa ta'e uummata kana duukaa hiriiruudha. An kanarraan alaa uummata kana dura dhaabbachuun hin beeksisu. Maqaa uummata kanaatiin baala muka qabatanii warri deeman gadi gadhiisan kaayyoo tokkicha kaleessa uummanni kun walabummaa isaa kabachiifachuudhaaf gootonni Oromoo irratti wareegaman jabeessuudhaaf bilisummaa ofii xiqqachuudhaaf qabsootti kutatee gahee kan jiru yeroo ammaa kanatti kan akka Oromoo hin jiru. Isa kana hubachuudhaan iddoo biraa reebuu dhaabanii kaayyoo tokkicha kaleessa ilmaan Oromoo irratti wareegamaa turan sana jabeessuudhaan bilisummaa uummata Oromoo tiskuudhaaf kallattii hundaan duula kana gochuudha. Duula tokkummaa, duula kaayyoo kaleessa mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo eegsisu otoo hin mul'in mirga uummata Oromoo kabachiisuudhaaf kallattii kamiinuu isa kanaan uummanni Oromoo wareegama isarraa barbaachisu kaffaluu qaba. Isa kana dhaamsa keenya isa kana akkaataa kanatti beektota Oromoo, hayyoota Oromoo, hayyoota siyaasaa Oromoo isa kana nuuf dabarsaa, isa kana gurra nuuf buusaa, isa kana hubachuu qaban, nu hubachuu qaban, wal mari'achuu qabna, wal quba qabaachuu qabna. Inni kaan namoota tokko tokko yoo fudhatte iddoo dargaggeessi jiru hin beeku. Dargaggeessi maal keessa jira, akkamitti deemaa jira, maal gochaa jira seetu kana hin beeku. Akkasumaan ofirraa haasa'a malee isa kana illee nu hubachiisuudha qabdan. መልካም ልጨርስና ወደ የመጨረሻ ጥያቄን እሸጋግራለሁ። እንግዲህ አባቶች ትናንትና የተቀመጡበት ወንበር ላይ ተቀምጠው ዛሬም እንደ ትናንትናው የሚመስላቸው አለ። 21ኛ ክፍለ ዘመን ላይ ነው ያለው። ወጣቱ የነቃበት፣ ወጣቱ መጽሐፍ የሚያገላብጥበት፣ ታሪኩን የሚያነብበት ደረጃ ላይ እየደረሰ ነው። የኦሮሞ ሕዝብ አሁንም ደጋግመን የምንለው ሁለት ነገር መውደድ የለበትም። ኦሮሞ ነኝ፣ ተበድያለሁ፣ ሀብቴ፣ ልጆቼ ተገለዋል ካለ አንዱን መምረጥ አለበት። ነጻነት ከሆነ ነጻነት ደግሞ ቁጭ ብሎ አይመጣምና ደም፣ ገንዘብ፣ ጊዜ ይጠይቃል። ስለዚህ ገንዘቡን መስጠት አለበት፣ ህይወቱን መገበር መቻል አለበት። ለነጻነቱ ለሚቀጥለው ትውልድ ብርሃን መሆን መቻል አለበት። ዝም ብሎ ለወሬ በወሬ ማውራት ትርጉም የለበትም። ኦሮሞ ትልቅ ስራ አለበት። ትልቅ የቤት ስራ አለበት። ስራውን ሊወጣ የሚገባው በወሬ ሳይሆን በተግባር ሲተገበረ ብቻ ነው። ስራ ለሚሰራ መከፈል አለበት፣ መረዳት አለበት። ለቄሮች ከጎናቸው መሆን አለበት። ታጥቆ ላለም ደግሞ ስንቅ መስጠት አለበት። 40 ዓመት ሞላው፣ 60 ዓመት ሞላው ዝም ብሎ ከመተቸት መርዳት፣ መቆም፣ ለነጻነት ወደፊት መገስገስ አለበት እንላለን። በመጨረሻ ላነሳ የምፈልገው አለ። በአሁን ሰዓት ህወሓት ለመንግስት ሰራተኞች ደሞዝ ጨምሬያለሁ እያለ ይገኛል። የኑሮ ውድነት ንሯል። ዛሬ አንድ ማኪያቶ 12 ብር እየተሸጠ በሚገኝበት አዲስ አበባ ወይም ኢትዮጵያ የመንግስት ደሞዝ ጭማሪ ሰራተኛውን ሊያስፈነድቅ አልቻለም። ምናልባት ሰራተኛውን ለምርጫ ለማዘጋጀት አፍ ለማዘጋት ነው የሚባል ነገር አለ። ቄሮች እናንተ እንዴት አያችሁት? የኦሮሞ ህዝብስ ምን ይላል? የመንግስት ሰራተኛስ ምን እያለ ይገኛል? Inni kun maaliif akka ta'ee fi maaliif akka godhame beekamaadha. Nama kamiifis ifaadha. Akkuma irraa dubbachuuf yaaltetti inni kun horiidhaan mirga keessi dhabsiisuudhaaf horiidhaan mirga ati uumamaan qabduu fi mirga ati dimokiraasiidhaan qabdu si dhabsiisanii afaan qawweetti fayyadamanii horiidhaan immoo warra of harkaa qaban, warra ogummaa karaa ogummaa isaanii of harkaa qaban immoo ogummaa keetiin Kanatti argachuu maltu horiidhaan mirga kee si dhabsiisaa, mirga kee sirraa mulqaa, akkati garboomtee jiraattu, akkati kolonii kana jalatti jilbeeffattee jiraattu itti yaadamee waan godhamedha waan ta'eef isa kana nuyi ibsa keenya yeroo darbee keessattis xumura irraa ibsi kunis hojjettootas qaqqabee jira. Keessattuu ammallee dhaamsi hojjetaadhaaf darbuu qabuu fi hojjetaan ammallee irraa hubachuun isarra jiraatu hojiidhaan horiidhaan mirga isaa dabarsee gurguruu hin qabu. Ogummaa ijaa ogummaa qabuufi malee daballiinis yookaan kan godhamu ta'e haalli qaala'insi jiruuf jireenya biyya keessaa kun kan miindaa isaa dabalchisu yoo ta'e ijaa ogummaa qabuuf gatii ogummaa isaa gatii dadhabbiisaati malee kan dabalamaafii jiru mirgi isaa akka murqamu, mirgi isaa akka ukkaanfamu, akka garboomee jiraatu akka hin taane isa kana hubachuu qaba. Yoo ittiin garboomee hin jiraadha, ittiin bitamee hin jiraadha yoo jedhe jireenya garbummaa irra horii irra jireenya garbummaa jiraachuu, horii mararfatanii jireenya garbummaa jiraachuu irra horii jibbanii jireenya garbummaa jalaa bahuudhaaf hojjechuudha qabanii isa kana kallattii garaa garaatiin hubachiisaadha turre. Keessattuu haalli kun maal fida? Waan tokko qofa kallattii tokko qofaan ilaaluu qabnu kana. Haala amma fuuldura kana jiruu fi haala maqaa filannoo waliin dhahaa kana geggeessuudhaaf jedhanii lafa dimokiraasiin hin jirre irratti dibbee reebanii sirbaa jiran kana bira darbuudhaaf jedhanii daballiin miindaa odeessamu kun mataa isaatti biyyattiidhaaf kiraayisisii mataa isaa danda'e qabu. Kun maal fida? Daballiin miindaa qofa ilaaluu qofa osoo hin taane ikoonomiin biyyattii du'aadha. Biyyattiin biyyoota addunyaa keessaa biyya duuba jirtu, biyya ikoonoomikaalii poor taate kanarratti daballiin miindaa dabalamuu kun maal fida? Infleeshinii fida. Sun immoo mataa isaatti kufaatiidhaaf illee karaadha waan ta'eef haalli odeeffamu kun kufaatii mootummaa abbaa irreetiif karaadha. Waan fayyadu hin qabu, bu'aan achirraa dhufu hin jiru. Kufaatiidhumaaf sababa sun ammallee hojjettoota bakkeerraa kaasee jira. Akkuma jalqabarraa kaasuudhaaf yaaltetti daballiin haala waan namni itti fayyadamu hundi gatiin isaa dabaleetu jira. Sun naannee achuma gala. Lammaffaa immoo daballii sanarraa naannessanii kutanii kufaatii infleeshinii sanarraa illee baraaramuudhaaf jecha walakkaadhaa ol ufumaa waan deeffachaa jiraniif hojjetaa waan fayyadamaa jiru hin jiru. Waan hojjetaan fayyadamaa jiru kana fayyadamaa jirre waan inni jireenya isaa itti ta'ee jiru waan tokko illee hin jiru. Sanarraa illee haalli sun illee hojjettoota bakka jiran isaan sochoosee jira. Maaliif akka godhame? Waan tokko yeroo godhamu kun sababa qaba. Maaliif akka godhame illee hin beekamu. Sun maaliin mirga keettiin sirraa bituuf? Mirga keettiin sirraa bitanii umurii garbummaa dheereffatanii garboomsanii si bitu waan jiraniif isa kanarratti dammaquudhaa qabda jedhamee yeroodhaa gara yerootti aweernesiin gama hojjetaatiif godhamullee jabaadha waan ta'eef waan sun kufaatiidhuma waan sababa ta'u malee waan hagas faayidaa qabaatu hin qabu. Namni bakka jiru hunda irraa dubbachaa jira waan kanarratti. መልካም። የድርጅት ጋጋታም ለኦሮሞ ህዝብ ወይም የኦሮሞ ህዝብን ለውጤት አላበቃውም። የኦሮሞ ህዝብን ወከልን የምትሉ የኦሮሞ ድርጅቶች በኦሮሞ ህዝብ ደም ከመቀለድ አቁሙ እንላለን። በኦሮሞ ህዝብ ደም መቀለድ ነገም በታሪክም በሰማይም በምድርም ያስጠይቃል። የኦሮሞ ህዝብ በሚያዋጣው ለመኖር ከሆነም መኖር ይቻላል፣ ግን በትግል ቀልዱን ተዉ እንላለን። ቄሮ በእውነት ስለሰጠኸኝ ሰፋ ያለ ማብራሪያ ከልብ እናመሰግናለን። ወደፊትም አዲስ ነገር ካለ ደግመን እንገናኛለን። ለዛሬው ከልብ አመሰግናለሁ። እንግዲህ በዚህ ዜማ እንሰናበታለን። ደህና ሁኑ። Oromoo. diimaa maal goota diidaa asittuu waa dhalateera. Gosa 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 diimaa manni Oromoo. Gosa diimaa bakkayyuu wal kaasa. Gosa diimaa affeen ilmaan keenyaa. Gosa diimaa deebiinsa rasaasa. Gosa diimaa adda zakka galee. Gosa diimaa gocha suukanneessa. Gosa diimaa osoo jaan agarruu. Gosa diimaa keetti milkeessa. Gosa diimaa maal goota diidaa asittuu waa dhalateera. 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 Gosa diimaa humnaan qabaanattee. Gosa diimaa humna nutti fiddee. Gosa diimaa addunyaarra jirtu. Gosa diimaa gaaffii deebii qabnee. Gosa diimaa ujummoon bulloo. Gosa diimaa afaan nu caccabsee. Gosa diimaa dhiiga Oromooti. Gosa diimaa yakkan taa'ee nyaatu. Gosa diimaa waraabu siyyuusee. Gosa diimaa dachiisee illee baatu. Gosa diimaa maal goota diidaa asittuu waa dhalateera. Jiraachuun fedhuu ilmaan keenya booda. አድማጮቻችን ስታዳምጡን የቆያችሁት የሰይፈ ነበልባል የሬዲዮ ፕሮግራም ነው። እነሆ ታዲያ ፕሮግራማችንን ልናበቃ ደቂቃዎች አሉን። በዛ ደቂቃ ደግሞ የሙዚቃ ግብዣ አለን። ሙዚቃውን የመረጠው እዮብ ነው። አዎ፣ የመረጥኩት በሬ እንግዲህ ያው ገመቹ ታደለ ገመቹ ዜማ ነው። Lafti Oromiyaa እያለ አቀንቅኗል። Barri ni darba ይላል ታደለ። ግድ ነው፣ ዘመን ማለፉ አይቀርም። ትናንትና የተቸገረው ዛሬም ደግሞ የደላው ሁለቱም ቦታቸውን ይቀያየራሉ። በሪ ወደዛ ከመሄዴ በፊት ሰይፈ ነበልባል ሬዲዮ ላይ ዘመቻ ወያኔ ከፍቷል። ወያኔ በተደጋጋሚ ከዚህ በፊት ስራችንን እንድናቆም በስልክ ሲያስፈራሩን ነበረ። በሞት እንዲህ የሚቀጡንም ገልጸውልን ነበረ። ያ አልሆን ሲላቸው አሁን ኦሮሞዎች ሆዳደር ኦሮሞዎችን ተጠቅሞ የሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ስም በማጥፋት ዘመቻ ላይ ተሰማርቷል። ሬዲዮኑ የወያኔ ሰላይ ነው የሚሉት ነገር አለ። ምን ትያለሽ? እንግዲህ እንደሚታወቀው ይህ ሬዲዮ ከተከፈተ 3 ዓመትን አስቆጥሯል። በ3 ዓመት ውስጥ ብዙ ነገሮች ሰምተናል። ነገር ግን ወሬ አይደለም ዋናው ቁም ነገሩ። እኛ እያስተላለፍን ያለው የብዙ የእናቶችን እንባ አንድ ቀን መቆሙ አይቀርምና የነዛን ድምጽ ይሰማ እያልን ነው። እናቶች በአገር ቤት ውስጥ ልጆቻቸው አድገው ለወግ ለማዕረግ ሲጠብቁ ከመንገድ እየተቀጠፉ በወያኔ እጅ እየታሰሩ እየተገደሉ ነው። ዛሬ ያ ድምጽ ይሰማ እያልን ነው የምንሰራው እንጂ የወያኔ ተላላኪ እንዳልሆነ ይህን ሬዲዮ ፕሮግራም የሚያዳምጠው ሰው ራሱ መልሱ ራሱ ጋር ነው። እና ብዙውን ጊዜ ለወያኔ ቦታ አንሰጠውም። ስራን ደግሞ በመስራት እንጂ በማውራት አይደለም የምንገልጸው። ሰይፈ ነበልባል ሁልጊዜ ይቀጥላል። ጥሩ ነገር ካላችሁ አስተያየትም ካላችሁ ደውሉልን። ሰይፈ ነበልባል ሁልጊዜ የኦሮሞ ሕዝብ ሬዲዮ ነው። ሰይፈ ነበልባል የኦሮሞ ሕዝብ አንደበት ነው። ለወሬ ቦታ የለንም። እውነት ነው፣ ቦታ የለንም። ታደለ ገመቹን ስለ ሙዚቃው ባለህበት እናመሰግናለን እያለን Lafti Oromiyaa. Mala male kabadu, ati male na babirana.